Mechuduga Gudiseko Olma keke seko gute akame sidagatare gara Olma keke seko gute akame sidagatare gara Yaadate boye garanko godani sisanera gargaarsi kee waaqayyo sinirraanfatu garanko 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 sinirraanfatu gara sinirraanfatu gara sinirraanfatu gara Kamna baga nagaan luftanii biteessanii cidha gaa'ilaa Dr. Naaleedhaaf guutamee Waaqayyoo isaaniin gargaaree hunda keenyas gargaaree baga nagaan luftanii amma sagantaa keenya jalqabuudhaafi dura miinjirri tolgalaa achii immoo misirroota tolgalaa sagantaa keenya jalqabna jechuudha. Esekin sitna soti tufani Rehobotin garu takkan dandani Kuba madako Sikor chati na chumfi Letulugako Nyatu situna kaofi Ulfat dabago Silanaganko Ulfat dabdiko Silanaganko Ulfat dabago Silanaganko Ulfat dabdiko Silanaganko Janulo laktu takkan mo antuk Sanyin wala Yesusi Yunilam samed la farram badu Omo mardokyosi Badbalisi takkan dadesu Laka Yesusi badu Ilma Madina biro dapera Sanyin helen nanyatu Itona duradema Asesi bila dima Kadima Nadidem dibata ijab Abasu Ina kota ponte na penasu Kerreshi gadera erganasu Nadidem dibata ijabasu Ina kota ponte na penasu Kerreshi gadera erganasu Singo gadu dushi ragafte Ate famu biyas kofi bate Nanimu ina nakagafte
sate Makuba Temana Tole mizoridhaan ulfaadhaa jenna. Amma immoo misirroo misirritti kaanii akka keenya dhufunnee simannaa isaantiin dhufu jechuudha. Kabanera, siwa kesu tuknizira, ofina. Kabanera, siwa kesu tuknizira. Galata kapna wanayo, galata kapna, galata kapna wanayo, galata kapna, galata kapna wanayo, galata kapna, galata kapna wanayo, galata kapna. Yari konjige dura kenyati kimpiti tabe kabare lusi wande nudabnu galata kabla kofta kota kana hilile non kakana hilile kana wakayo hilile kana hilile kana wakayo hilile kana hilile kana wakayo hilile kana hilile kana wakayo hilile kana. Tole misirroonnis asirrattiinis as ga'aniiru baga gammaddan baga gammannee maatiinis nuu teessu isinis kabajamoo nuuf ta'a. Ulfaadha. Asumaan sirna uwwisaatti dabarraa sirna uwwisaa geggeessina.
Sirna usaas geggeessineerra kabajaan maatii iddoo isaaniitti deebisna achi moonis biraan iddoo nu qabatu ulfaadha. Geggeessaniif galata guddaa qabdu asumaan kallattii nyaataatti dabarraa lubni fiqirootichaas ba'anii nyaataan nu galateeffatu achumaan gara nyaataatti dabarra. Tole waaqayyoon guddaa baay'ee galateeffannaa kunoo arras waaqayyo yeroo gammachuu yeroo eebbaa yeroo nyaannu yeroo dhugnu yeroo waliin taphannu yeroo itti wanti aadaa ta'e asitti deddeebi'aa jiru yeroo akkasii yeroo dinqiin hojjenne waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Mee harka keessa walitti rukutaa gammachuun waaqayyoon galannaa ta'u. Boloonni koo ammas baga gammaddanii warri miinzoliinis warri misirroonis kunoo arras baay'ee bareedanii asirtu waaqayyo isa kana jaallata waaqayyo isa kana isin ga'e maqaan isaa eebbifamu. Inkadanna walii wajjiniin waaqayyo yeroo keenya kana akka eebbisu amanamaadhaaf tolaa kan taate amanamummaa keetiif tola keetiin bara hundumaa saba kee waan gaarii kan yaaddu saba kee kan eebbistu fagoottis dhiyoottis saba keetti yeroo hundumaa dhiyoo kan taate as biyya ormaa kana keessatti immoo gooftaan nu eebbistee nu baay'istee gaa'ela gidduu keenya dhaabdee akka gammannu akka walii wajjiniin taanu akka nyaannu akka dhunnu akka si galateeffannuuf waan gooteef maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Wanta danatti ta'aa jiru hundumtuu kun ulfina keef haa ta'u. Yaa waaqayyoo amma immoo nyaachuudhaaf henna gammaduudhaaf henna walii wajjiniin haasa'uudhaaf henna yaada waliiruudhaaf henna gammachuu keenya ibsuudhaaf henna kana hundumaa keessatti akkati argamtu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhadha. Warra kana hin qabne warra beela'an warra waan nyaatan hin qabne warra mana hidhaa jiran warra mana qorichaa jiran hundumaa hin yaadanna yeroo ofii keenyaaf gammannutti harka abbummaa keerraa waaqarraa isaaniif kennitee isaaniin nyaachisuuf obaasuu wajjiniin ta'uun fedha keef jaalala kee haa ta'u. Jalqaba amma dhumaatti nu wajjiniin ta'u maqaa ilma kee Yesuus Kiristoos jiraataa ta'een ameen. Dhumaan kaanee misirritti dura deemu miizonni taanu warra kaan immoo namoonni keessummeessan tartiibuma sanaan deemu gara irbaataatti dabarra. Bikoti yalabi, oftame chuga farako, bermata buya rakina, buya mamtuna dibegnet, hiriye ko nafona, nafosite nafona, ita ilalandu kinae, asila lanis mergako, ali narkamu chuchate, hikamu nabe falako. Albina suam jete, wakarar gite kapuko, lapsi lendikt, nafaresite waiko, sinin rampatu garako, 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 sinin rampatu garako. Sınırım fotoğrafı, sınırım fotoğrafı, sınırım fotoğrafı, sınırım fotoğrafı. Yemun muwadi kubaku, yabanuk sayi kisa, sikabe no chika, tumin
ተደሰሳቴ ኤቢት ጎቴ የተቆ ሴጣን ንገዶዴ ቦይ አቲን አፍተነ ቆደቆ ስራፈቱ ገራቆ ኦላምቱ ኪሰንጅራኔ ሴንቴና ዋምቴ መቃቆ ጎደዱ ገጀላ ዱፍቴ ንበርባዴ ፈልመታቆ ዳቴ ኬሳ ሆለካፍቴ ጃቤሲቲ ሞጎሌኮ አካሚን ሲዳገቱሌ ያዳኖ ጅራኬስኮ ስንራፈቱ ገራቆ ሲንራፈቱ ገራቆ ስንራፈቱ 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 ገራቆ Jasake kalesa uduma lalfadu isa matu jale ega wadu badu olma ke kalesa udura jefadu isa matu jale ega wadu badu dadabale sigalate fada anille dadabale maka ke farsa amille dadabale sigalate fada dadabale maka ke farsa anille ol kaba maka ke farsa maka ke farsa maka ke Roma hunduma atinati sita alkani figuya atnabira jirta afura kotala jirta tina kesa guya maguyani nagan kena marza afura kotala jirta tina kesa guya maguyani nagan kena marza Hafura kotala jirta tina kesa guya maguyani nagan kena marza Hafura kotala jirta tina kesa guya maguyani nagan kena marza galani keti ulfini keti galani keti sifata uti galani keti ulfini keti galani keti sifata uti ati apakia nafkote wan mara dacha dacha na taera
ulfaadhu galanni kan keeti ammallee ulfaadhu ati jiruu kiyya kan siin jiraadhu galanni kan keeti ammallee ulfaadhu ati jiruu kiyya kan siin jiraadhu galanni kan keeti ammallee ulfaadhu ati jiruu kiyya kan siin jiraadhu galanni kan keeti ammallee ulfaadhu jasaa kee kaleessaa oduu maal alfaadhu isa maatu jaalee eega waa dubbadhu olma kee kaleessaa oduu raajeffadhu isa maatu jaalee eega waa dubbadhu daddabalee si galateeffadha anillee daddabalee maqaa kee farsa anillee daddabalee si galateeffadha daddabalee maqaa kee farsa anillee ol qabaa maqaa kee ol qabaa maqaa kee hin faarsaa maqaa kee hin faarsaa maqaa kee hunduma ijani argina jirano amantiidhaan malee lafarraa kanu deddeebino waaqayyoon shakkamu waan hundaa isaatu danda'a jechuun afaan isaati yaaboo qabaa uumamni nagaa du'aan nagaa Kristos Yesus kakaleessa har'aas gadi buunee ulfinneessa boris bara baraan isuma saanaa nutis gaanna Kristos Yesus kakaleessa har'aas gadi buunee ulfinneessa boris bara baraan isuma saanaa nutis gaanna Abraham amane kalala namne umurin sadarbun kakusan damne keessa saatti mamne kais yagdalo labbe namanatu alotani lalu sarani sabdate akamu cabatu umuri radarbe akadargetu matu taurisa Yesus dubanani wanti bifankamne bifa bertani
Ennetti dubbannan uumamni jiraate sagalee isaati yaase wanta dhokate. Samantiidhaan waaqayyoon nagaa'e ija isaa hundumaa waaqayyo irra kaa'e gaafa laafii. Achumaan waan isinii buusen immoo ittaanii immoo walaloo dhaggeeffanna jechuudha. Egaa dhaamsa maatii maal jedhu laata? Maatiin gara lamaanuu yookaan immoo misirroon misirrittiin maal jedhu kan jedhu gaggabaabseen isinii dhiyeessa jechuudha. Tarii isaan akkas jedhu laata? Tarii armeen seenaa fa'aa aadde barattuun akkas jedhu isin galateeffachuudhaaf. Killoo bunaa shumburaa qabaa jalan soofnaa cidha micaaqoo hundumaa qabaa jalaa nafinaa isiniin jedhan. Waan dhuftaniif isinis galatoomaa. Mee ofii keessaniif harka keessan. Tole misirroota kana lamaanii dagartu miti. Yommuu jalqaban immoo maal jedhanii waa'ee jaalala isaanii jalqaban laata? Naawaleedhaaf gootameen mee naawaleen maal jedha laata jalqaba yommuu manni sammuu keessatti yaadu akkas yoo jedhe hoo muka yaabuu bakka inni isa qaqqabu guyyaa halkan yaadanii guutamee firriba dhabu jedhu. Isheen immoo deebistee maal jetteen laata? Guutameen immoo san akkas jedhe. Yommuu shaggarii gabu booyyeen bisinqaa kallasaa yommuu waa'ee kee yaadu booyyeen maal lolaasaa. Achumaan Dr. Naal immoo maal jedha laata? Isheen akkeetti deebise anxaxii coorii qoraansiif ta'a suuraa keenaa ergii ilaaleen obsaa jedhe. Inni immoo yeroo biyya Itoophiyaa jiru akkas jedhee jechuudha. Yeroo sana hojjannaa isaanii isheen immoo addanuma minisootaa teessee maal jette laa gara Itoophiyaatti maal dhaamsa dhaamte? Lagarran adeemaa horii galte seetee suuraa dhaabbii moo gabaabaa feetee jette gaafatte. Inni gaa yommuu kana immoo maal godhe isa waa'ee suuraa sana dhiisee waa'ee gar tokkotti dhufu iddoo tokkotti xuuxatanii galuu sana isa irratti jiru sana isa bareedanii ta'an kanatti gara sanatti deemee jechuudha. Mee Dr. Naal moo maal jedhu? Xiqqoon qorrisiisaa qaama koof jibbaa yeroo si yaadu lapheetu chaalchoo sirbaa jedhe. Guutameen egaa amma isan nakkeedhe maatii bira teessee bilbilaan haasaarti saba ta'ee fi maatii hundumtuu jiru seenaan faas jiru saba ta'ee bilbila haasaa jirti bilbila gurratti qabattee saajin haasofti amma ammaatti maatiin hin beekan. Maal jette laa guutamee yommuu Finfinneetti immoo satta haasoftu jechuudha. Hello akkam fooyyooftee Politika biyya maatee utuu daftee baatee piroosesii Ameerikaa sii fixee utuu daftee dhuftee yaaddoon na fixee jedhe. Amma gaa maatiin kana qeeqqataniiru saba ta'ee fi mee seenaan immoo maal jedha laasa ishee jette kana maaliif amma ishee waa'ee politikaa fiddeetti waa'ee jaalalaa fiddeetti. Maatiin isa kamiin dhufuu barbaada kan jedhu adda baafachuudhaaf akkasittiin jedhanii jechuudha. Yoo seenaan akka sedhe ishee gaafate yoo sammaa irratti jechuudha. Wanta bittii jirbii gaallitte yaabbataa dhugaa sanuttiin guutamee waan dhugaa jaallataa. Egaa gaaffii sanaaf immoo maal jettee isheen immoo deebii laatte guutamee dallicha maaltu takaalee kan okkolaa lama baasu jaalala maaltu wallaalee kan mogolee nama raasu jette isheen. Asumaan egaa isheen immoo deebistee ammas guutameen maal jetti? Qamanii dallee manaa garbuun billaa wayyaa jaalallaan dooktara wayyaa kan qaama namaa hodhee baqassu jette. Tole addan maalittiin deebi'aa amma immoo gara walalootti dabarraa obboleessi keenya dhufeeraan addana dhufee walaloo nuu dhiyeessaa jechuudha. Harkaan simannaa.
jalqabatti waaqni dhiira uume akkuma dhageenya gurbaa duuba malee jiraachuu hin dandeenye. Hin qotu naramu midhaan kunoo bishaan kunoo maal godha qabeenyi isheen manaa dhibnaan hin taatu jireenya. Yaada garaa addaam akkamittan bare fuula wal hin beeknu ijaan hin agarre. Inni nyaata hin dhudhaa si kakaasa si jeeqa ofii qorraa kaaseen kan hunda beeka. Gurbaatti hammaatee dhaamuchi jaalalaa annoo keessa ciisee yaadaan qara laala. Galata Waaqayyoo abbaa bara baraa eenyu takka isaatti yaada namaa bara. Ogummaaf hubannaa Waaqni hunda caale hawwa garaa addaam jaalalaan ilaale. Filannaan dibannaan akka intala mootii kan irraa bareedu akka jaartii gootii. Ofirraa kan qabdu hiccitiiwwan biiftuu yoo balbala banan mana keessaa iftu. Mukaa'uun hin jiru kan Waaqni eebbise ganama nuu kenne kan oduu jalqabnaan gargar kutuu hin beekne. Jiraadhu ittiin jedhe walitti camadee heewwaan hin argannaan addaam hin gammade. Gaa'ila Waaqayyoo harka isaan ijaare reefuu ta'e jedhe of biratti ilaale. Bittillee bittiltee itti laanne waa muuxannoo qabaaf hin barbaanne. Akka uumaa isaatii isa tunuu malee nu waan goonu hin qabnu wal jaallachuu malee. Waan diddee hin dandeenye akkamitti didda. Dhiisee sin teessisu jaalalli abidda. Hirriba sirraa fuudhee ija babaasaa bulta. Gaafa inni sitti hammaatu gaa'elatti duulta. Yoo mataa jabaattees si gugguba keessaan baatu keessan teessu. Qormaati jaalalaa si milkeessu. Haga guyyaa irraatti addaamii jalqabee furmaati argame metaa ilaalaa. Gaa'ela duwwaadha furmaati jaalalaa. Hin dhaggeeffatinaa isa ormi odeessu. Ibidda jaalalaa achitti bobeessu. Gammachuudha cidha. Fedha foonii sana gaa'elatu hidha. Qajeelcha Waaqayyoo karicha qajeelaa kan si dagachiisu hawwii fi qajeelaa harka kee dhiqattee wanta baay'ee keessaa adabattee teessa. Kanaaf horii gurguranii warqee gurguranii waan qaban hundallee ofirraa fixanii kan jaalala uume Waaqa kanaa safuu isheetti fuudhanii hammatanii rafu. Waa beekaaf Waaqayyoo gaa'ela hundeessee dhaloota hundumaaf waan ta'u murteesse. Ergaa gaarii inni ijoollee isaaf dhaame utubaa Waaqayyoo gaafa sana dhaabe balleessuu yaadanis ergamoonni farraa badeeraaree kunoo hin argine har'a. Waaqayyoos waan dhabe ayyaana isaa marsee dhaloonni dhalootaa walitti dabarsee har'a yommuu argu achii gad ilaalee Waaqayyoon gammada gammaduun isaare. Gaafa wal fuusifnu qeerroof durba qarree akka aadaa keenyaa nuyi akka barre utaallee shubbisaa weedduu lafa jiraa gammachuun akkasii biyya maalii jira. Abbaaf haadhaaf haadhoo taatee cidhicha marsita dirqama gaa'ilaa itti dabarsita. Atis erga fuute yookaan itti heerumte dirqama fudhatta. Waan toluuf waan baduuf itti gaafatamta. Waan dhufuuf jiru walumaan simatta. Buqqees taatu dhukkee walumaan simatta. Gaa'illi kakuudha isaan lamaanii fi Waaqa uumaa gidduu utubaa dhaabatu yoo haqi jallate kan nama gaafatu. Hamaa taatu gaarii yaada garaa keenyaa isatu hubata. Ilaaleen callisu ifatti dubbata. Tokko quufee bulee tokko gabu bullaan qoccolloon baay'atee yoo waltuman dullaan. Harbumti kaleessa dhaabatee wal soore kan caalu barbaacha gandarra yoo joore. Wal gabbaruun dhibee jaalalli yoo bade tokko miidhee Waaqayyoo yoo gadde dhaabachuu dadhabee utubaa Waaqayyoo gidduuti yoo cabe. Haxxummaa qamalee gamnuma garmalee sabiyyi faarfatu gaa'elli hin jaallatu.
mana tokko ka'anii alaa tokko nyaachisuu gaa'ila keessatti hoosaan tasan barbaachisu. Akka feetee buluun nama qaanfachiisa, fuula waaqayyootti nama gaafachiisa. Kanaaf gaafa argachuu, gaafa dhabuu, gaafa quufaa, gaafa gabuu, gaafa cidhaa, gaafa lolaa waliin bullee waliin oolla. Gaaraaf dachaasaa waliin buuna, waliin jiraannee waliin duuna. Gaafa qannootti amma fannootti waadaa walii seennee waliin deemna kaayyoon gargaarsa waaqayyoon galatooma. Obboleessa keenya dhufeeraa waaqayyo isaa eebbisu. Mee harka tokko dabalee dhugulluufi. Waaqayyo sammammaatti nu gargaare guddaa galateeffannaa. Amma immoo yeroo itti faarfannaadhaan waaqayyoon jajannu obboleessa keenya Phaawulos irraa faarfannaa dhageenya.
Tole waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u obboleessa keenya Phaawulos waaqayyo si eebbisu amma waan kallattiidhaan eegaa jiru tokkotti dabarra jechuudha innis maqaa moggaasuudha kallattiidhaan gara sanatti dabarraa jechuudha akkuma aadaa keenyaatti egaa maqaan tartiibaa dhiira dhalateedhaan kan inni mogga'u sooretti irraa kaasee mortuutaa akkaataa kanaan tartiiba sanaan deemaa jechuudha maatiin immoo akkaataa kamiin moggaasu kan jedhu sana gara maatii warra dhiiraatiin deemne sagantaa geggeeffamu kana hordofnaa jechuudha. Tole bakka haadhaa bu'ee kan moggaasu Toliine jedhamti isheen as baatee nu moggaaste jechuudha. Isheenis obboleettii haadhaadha. Kanaaf ishee fi misirrattii gidduutti geggeeffama sirnichi jechuudha. Tole baga waaqayyo kanaan isin ga'e jechuun jaalladha dursee amma yerootti maqaa mucaa keenyaa yookaas intala keenyaa moggaafnudha. Ani obboleettii haadha Naa'oliiti. Maqaa ishee beektee akka isheen owwaattu
isheen gaafadha. Beektu sooretti dandeessu hortu siifa waatu. Tole gaafii qabna ta'uu inni nuti deebiin dhiifama guddaa wajjini. Maqaa ishee barreerraa hortuudha. Mee naawwalee micaalee qafaadha. Isa nu ibsi sababa isaa wajjin keenya sabateef. Naawwaliin mucaa lammaffaadha. Kanaaf yeroo lammaffaa ta'u immoo eenyu dette maqaan kee? Galatoomii maqaan isheerraa kaasee hortuudha. Hortuutti beeknaa jechuudha. Harka walitti rukutaa fi haal tokko hortuudha. Toliinis guddaa galateeffannaa. Asumaan gara sirna ittaanu daabboo muruutti dabarraa. Utuu daabboo muriin tokkoon isinitti deebi'aa maal jedhu laata ammas kan jedhu gabaabseen isinii dhiyeessaa jechuudha. Sila lamaan kan misirroo misirritti dhageenye maatiin immoo yeroo naawwalee geggeessan maal jedhanna? Obbo Haayiluu Olaanaaf adda babaayii taanaa maal jedhanii Finfinneetti eerpoortiitti geggeessan kan jedhu sana wajjin ilaallaa jechuudha. Akkas jedhanii yommuu geggeessanii biraa deebi'an inni gara kanatti dhufuudhaafi najjootti galaa leeqaa gadambisee mucaa keenya deemaa seenaa nutti hambisee jedhu. Yeroo isaan akkeedhan naawwaleen immoo maal jedhana? Agadaa siif cabsaa hudhaan jedhinii akka hokaakaan siif fidaa eebbisi na geggeessi mucaadhaan jedhinii. An fuudha geerachuu isaadha. Mee harka walitti rukutaa fi bareedanii akkaataa kanaan as ta'anii baga gammaddanii baga gammadne tokko nurra sinii buusee sagantaa ta'anitti deemnaa jechuudha. Egaa naawwaleen ergi dhufee Minisootaa geemoo maal jedhana? Sirna irraa kun akka inni dafee geggeeffamuuf maal jechuu danda'a kan jedhu taa'ee yaadee jechuudha. Naawwaleen hin jenne yeroon taa'ee yaadu maal jedhana? Mana keessan gajjallaa fiixee gufuu gaccabaa manni keessan illee nan argaa fiigeen dhufuu dadhabaa jedhu. Achumaan isheen immoo maal jette guutamee kan ilkaan guutee amma gurra guutee yoo mana keenya wallaaltee fuula Burqilin paarkii waan seeraa guutii soddaa waan kabajaati. Kanaaf innis mijuun guuttatee mijuudhaan ol ga'aniiru baga gammaddanii baga gammadni. Asumaan sirna daabboo muruutti dabarraa sirnicha geggeessina jechuudha. Miinzoliin ka'anii sirnicha geggeessu warri misirroon immoo nu muru jechuudha. Hallelujah.
Get
Joy